Batalee warri ilmoo keessaniif jettanii biyyaa baatan jechuu warri ilmoo keessan guddifachuuf jettanii biyyaa baatan ilmoo keessan barsiifachuuf jettanii biyyaa baatan ilmoo kan koo har'a garuu na jalaa ababbalanii biyyaa baasanii kanaafidha kanan sin gaafachaa jiru jechuu hadaraa na biran darbiina ilmoon kan koo daa'ima dhaganaa jechuudha daa'imadhaa barnoota akka inni addaan kutu na jalaa godhanii barnoota addaan kutee amma garuu biyya biraa jira kanaaf na bira dhaabbadhaatii na gargaara adaraa warri ilmoo qabdan na biran darbiina adaraa na biran darbiina miidhama shamarranii miidiyaa irratti baasee gubaa anaatii miidiyaa shamarranii irratti keessa viidiyoo garaa hojjetu ishee argitanii beektu eenyutu ilaalee amma argama? garuu rakkina natti taanaatiin Biyyoota Arabaa keessatti ilmoo kan gola koo madaamii keessatti viidiyoo hojii irratti hojjechaa jira madaamii dalagaa adaraa natti madaamii tolee miti siqqee na bira biyyaa dhaabbadhaa na yaaddoo biran maatii darbiina adaraa akkasumas immoo haala nageenyaa wal qabsiisee shamarran keenya yeroo ammaa biyyoota Arabaa keessa jiranii baay'ee dhiphachaa fi cinqii guddaa keessa akka jiran beekamaadha. Akkasumas immoo baay'een isaanii lubbuun isaanii gola madaamii keessatti ba'anii jira. Sababiin isaa yeroo ammaa kanaa lolli biyyoota Arabaa biyyoota garaagaraa irratti akka hammaatee jirudha. Egaa obboleettiin keenya kuni maaloo sagalee naaf ta'aa maaloo na dhaqqabaa jettee inni mallattoo roobsaarti. Kana bichaa miti ijoollee hedduun balaa ibiddaatiin nan hojjetadhaa nan xaarradhaa jedhanii biyyaa ba'anii lubbuun isaanii biyyoota Arabaa keessatti dhumachaa jiru. Biyyoota Arabaa keessaa biyyoonni Peeruutii biyyoota kaawwan irraan adda. Sababiin isaatillee yeroo wanti tokko uumamuuf ta'uu yookaan dhukaasni tokko uumamuuf ta'uu naannoo kanatti iddoo kanatti guyyaa har'aa dhukaasni waan taasifamuuf ta'uuf waan qabda sassaabbadhaa lubbuu keessan baraarradhaa jedhanii ni dubbatu. Yeroo kanatti meeshaa fi qabeenyallee yoo gatanii lubbuu isaanii baraarrachuu ni danda'u. Garuu immoo biyyoonni kaawwan akkasitti hin beeksisan. Kanuma dhufan namarratti dhukaasu. Isaanillee fiiganii ba'uu danda'u. Ijoolleen teenya biskiinni gola madaamii keessatti naa darbittii laata yookaan maatii kootii darbinnaa laata jettee biyyoota Arabaa keessatti faca'anii jiraatan lubbuun isaanii battalumatti darba. Obboleettiin keenya guyyaa dheengaddaa obboleettii ishee biyya Arabaatti dhabdee boochee maraatteerti. Sababiin isaa obboleettiin sun akka itti lubbuun ishee darbe akkas. Baay'een keenya hubata garaa keenya keessaa dhibee garaa keenya keessaa baasnee hin himannu. Osuma gubbaarra kolfinee fayyaan jira nagaan jira jennee dubbannu nyaattamnee dhumannee dhibeerra buunu hedduutu jira. Kanaafuu obboleettiin keenya kunis akkas taate. Fayyaan jira nagaan jira fayyaa kootii biyyi ani jiru kun baay'ee gaariidha manni ani jiru kun baay'ee namatti tola jechaa ilkaaniin kolfaa maatii ishee afaaniin sobaa sossobaa garuu qaamni keessa ishee seeliin ishee gola madaamii keessatti dhumachaa kan jiru. Shamarran gola madaamiitiif homtuyyuu hin na'u homtuyyuu hin hassaabu. Sababiin isaa ani ergan biyya galee namoota garagararraa waa hedduun dhagaa jira. Isheen golli isheen jirtu bar gola gaarii gola bareedaa hojiidhaa hin qabdu ciisaa oolti waan takka kuni kan nuti gola madaamii keessa yeroo jirru golli ani jiru natti tolee jira. Wanti ani hojjedhu natti tolee jira. Manni ani hojjedhu jireenyi natti tolee jira jennee maatiin keenya akka hin rifanneef sobaa dhugaa fakkeessinee gaafa gara Itoophiyaatti dubbannu maatiin keenya yookaan hawaasni biyyaa ishee sanitti tolee jira baay'eetti tolee manni isheen hojjettu sun manni isheen dalagattu sun hojiin baay'een jiru dalagaan hin jiru isheen teessumarra oolti jedhanii yeroo dubbatanitti maaliif wanta nuti asii achi garana dubbannudha. Garuu yeroo tokko miidhama keenya keessa keenya jiru kan osoo baasnee manni ani jiru waan akkanaati ani rakkoo akkanaatirran jira jennee dubbatannee lubbuun keenyaan hin saaxilamnu jechuudha. Garuu immoo somni nuti somnu qaama keenya nyaatee fixee seelii keenya nyaatee fixee du'aaf nu saaxilaara. Ijoollee hedduun haala kanaan du'aaf saaxilamaa jirtu jechuudha. Egaa obboleettiin keenya kun immoo dhala isheetii jettee ilmoo isheetii jettee dhala kootan guddifadhaa dhala koo mooyyuu harka namaa hin laalchi
rakkisu. Kanaafuu ofii kiyyaafan gola ormaatitti rakkadhee dhala koo kana barsiisee iddoo tokko nan ga'a jettee biyya Arabaatitti imalte. Haa ta'utii garuu dubbiin akka ishee yaadde osoo hin taane akka ofii yaadde itti taate. Innillee dhala ishee hiriyyaan sossobee akkana goona akkas goona yeroo ammaatitti jechuudha. Ijoollee xixiqqaa kana hiriyyoonni oluma ka'anii yoo daa'imte ammaa sammuun isaanii wanti yaadu waan biraati. Obboleettii keenya kana hiriyyaan daa'ima ishee kuni daa'ima ishee xiqqishuu wal adeemaa kana beenu kara lukaatiin kara miilaatiin biyya Arabaa deemna dallaala akkanaatiin jedhee attaallalee barumsa keessaa akka adda kutu taasisee kara biyya Arabaa yookaan immoo kara Liibiyaatiin akka qaxxaamuree biyyoota faranjii seensu fakkeechee manaa baase. Haati mucaa kanaa yookaan obboleettiin keenya imimmaan lakkuu roobsitee miidhama garaa isheetillee dubbachuu dadhabdee boo'ichaa fi imimmaan qofa taate kunii dhala isheeti jettee kan biyyaa baate. Har'a yeroo ammaa kanatti immoo dhalli ishee kun dararaa guddaa miidhaa guddaa keessa jira. Isheen illee sammuun ishee sirriin hojjetu. Sababiin isaa dhalli kee hidhamee har'aa boru du'aa yookaan immoo maallaqa ganaa fidi jedhaniin. Ishiinis baatii baatiidhaan waan argattu dhala koo kanan baraara laata jettee ergite. Garuu amma humna isheetii ol taanan uummata isheetitti gadi baatee maaloo sagalee naa ta'a yoo dandeessan na gargaaraa yoo dadhabdas sheernaa godhaa amantaa qabdaniin naaf kadhadhaa jettee isinitti bu'aa jirti. Maarree isin immoo maal jettu obboleettii keenya kana ishee biyya ormaatitti dhala kootan barsiifadhaa ofii kiyyaaf kinnoo haadha manaa ta'ee dhala koo iddoo tokkoon ga'uu hin dandeenye Itoophiyaa keessa taa'ee amma immoo biyyoota kiyyatti galee biyya ormaa deemee tanan dhala koo galmaan ga'a jettee dubbiin akka isheen hin yaadne itti faallaa dhufte kana maal jettuun? Yoo dandeessan waan qabdaniin bira dhaabbadhaa. Yoo dadhabdan immoo amantaa qabdaniin kadhadhaa fi maaliif jennaan namni 10 yoo rabbiin haa baasu obboleessa keenya kana jettan balaa nama tokko namni tokko immoo dhufee qulqulluu kan ta'e rabbiis haa baasu yoo jedhe balaa nama saniitiin bahuu danda'a baraarramuu danda'a. Kanaafuu yoo dandeessan immoo sheer godhaati. Namni tokko immoo kan gargaaree dhuunfatti baasuu danda'u argamuu danda'a waan ta'eef wal gargaaraa siniin jedhaa bira dhaabbadhaa. Akkasumas immoo gola madaamii keessatti yeroo hojjennutti ofii keenya akka taanu ta'uu qabna malee nama qofaaf akka taanu ta'uu hin qabnu jechuudha. Egaa hordoftoota kiyyaa obboloota kiyya jechuudha. Gola madaamii keessatti yeroo hojjennutti keessattuu maaliif akka hojjennu eenyuuf akka hojjennu maaliif akka xaarru sirritti adda baasnee beekuu qabna. Yoo kana hin beekne ta'ee nuti gola madaamii keessatti yaadumaa xaaraa jirra jechuudha. Egaa viidiyoon irraa qabadhee dhufee kana fakkaata. Bakka jirtanitti, lafa jirtanitti, biyya jirtanitti hunduma keessanuu rabbiin tokkichi isinaa eegu isiniin jedha. Ani obboleettiin keessan inni isin uume isinaa eegu. Arabdoonni namaaf hirrifatanii miidhaa yoo nurra ga'ee yookaan immoo yoo dadhabne nuuf hirrifatanii jechuudha. Shaqqaalaan akkana taate sobdee ciisti namaan jedhu malee shaqqaalaan dhukkubsattee ciisti namaan hin jedhani jechuudha. Egaa kana fakkaataa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti ulfaadhaa galatoomaa baay'ee.